Wanni lamaan, Oromoon dammaqee, jaaramee, hidhatee Itoophiyaa bittinneessuu qaba. Itoophiyaa bittinnooftu qofatti Oromoo nagaa kennuu danda'a. Jaalattanis jibbitanis, jaalattanis jibbitanis, jaalattanis jibbitanii, abbaan feetan mana building Minilikii dhaqaa gala, nu daggal keessatti hafu. Nu daggal keessatti hafu. Maaliif daggal keessatti hafna? Haqa ilmaan Oromoo du'uu hin hafin, we are always in the forest. Believe me this. Kan irratti walii galla, kaan achi keenya kanuma. Itoophiyaan gaafisiin tokkoomtu, gaafisiin tokkoomtu, gaaf Oromoon feete akka ofii feetetti bedroom kanan akka irra rafa, bedroom kan mucaa kiyya akka irra rafa jettu qofa. Yoo sabi Oromoo akka ofii fedhutti ka jaarratu taate, saba Oromootiif fedha. Suni dur dhaabachuu hin dandeenyu. Ammoo kan namni dhibiin nu jaa kasunu ሁሉም ቋንቋ እኩል ነው jedhaniitiin definite waan tokko hin qabne, evidence afaan cuftiitti wal qixxee hin qabne, ka qabeenyi keenya diinii harka qabu, no, hin taatu, ilmaan keenya hin taatu. Soo kanaaf, obboleettiyya, hawwantiyya, nu wanni nu qabsoofnuufi ka dhalatee laf jiruuf ati hin ta'in, ka gudeedi keenya keessa jiru, ka gara haadhaa keessa jiruuf qabsaa'uuf jirra. Be aware, ilmi duraan dhalatu quufaaf gammachuu keessa dhalachuu akka danda'u uf qopheessuu qaba. Kanaafuu Oromoon jaalatus jibbitus humni tokko jaarratee gabbahuu qaba. Kaani uummata cunqurfamaadha. Injustice against one is injustice against everybody jetti faranjiin. Miidhaan nu nurra gahe miidhaa warra Ogaadeen irra gahe. Miidhaan nurra gahe miidhaa Sidaamaa irra gahe. Miidhaan nurra gahe miidhaa Gaambeellaa irra gahe. Our cause is the same. Garaagarummaa hin qabu. Waliin garboomne, waliin Itoophiyaa cabsine. Soo kanaafi warri kun gaaf Itoophiyaan cabbittinooftee hin jette, yoo fedhe Oromoo waliin ta'e, yoo fedhe kophaa fi mangistii ta'e, mirga isaaniiti. Kanallee qalbii keessa qabachuu qabna. Afaan gabaaboon, Itoophiyaa dimookiraatessuun hin jiru. Itoophiyaa caccabsuun callaa jira. Horaa bulaa, ilma argata.